Ijoollee gooticha keenyaa Artiist Haacaaluu Hundeessatiif kunuunsatu barbaachisa. Ijoolleen goota keenyaa kun jajjabaachatii jiru. Guyyaa dhalootaa wabii Haacaaluutti waggaa 5ffaa isheeti. Milkiinis jabaachatii jirti. Sagantaan kunis guyyaa dhaloota wabii Haacaaluu sababeeffachuudhaan kan isaan qopheeffatanidha hiriyoota isaaniitii fi haadha warraa Artiist Haacaaluu Faantuu Damisseetiin kan qophaa'edha. Barkume, are you 10? ከ 10 ጀምሮ። Are you 10? No. Are you 7? 9. Are you 8? No. Are you 7? No. Are you 6? No. Are you 5? No. Are you 4? No. Are you 3? Sagantaa kanarratti Wabiinis Milkiinis hiriyoota isaaniitiif kennaa kennaniitii jiru. Guyyaa dhalootaa isaanii kana sababeeffachuun immoo hiriyoonni isaaniitis kennaa arjoomaniifiiti kan isaan jiran. Kennaan kun Wabii fi Milkiidha. Milkiidha ijoolleen akka kennamudha. Inni kan akkasumatti kenna. Guyyaa dhalootaa isaanii kana sababeeffachuudhaan immoo haati warraa Artiist Haacaaluu Hundeessaa Faantuu Damissee Dirroo haadha Oromoota hundaa kan taate Ababachi Goobanaattis ijoollee ishee waliin ta'uun hawwisaniiti kan isaan jiran. Milki. Milki. Guddadha. Asitti hin jarjaru. Gash akka silaa guddadha jedhanii viidiyoo fudhachuu fedhe. Eshi. Kinuudhaan uffata sitti uwwisti. Eshi. Mucayyoo teenya. Eshi. Guddadhu issay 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 jedhin. Eshi. Eebbisi gaa. እሺ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። አቦ ይስጥልኝ። ሚካኤል ይስጥልኝ። ገብርኤል ይስጥልኝ። ኢየሱስ ይስጥልኝ። ክርክር Idaguu ልጆቹን idaguu ናቸው። Guddadhaa jedhin guddadhaa. ድሮች Diroo. ድሮ Diroo takka diroo. Diroo. ምርጥ ዘር diroo sanyii diroo sanyii ምርጥ ዘር diroo sanyii diroo እሰይ giifti biyya እሰይ። እሺ። Kinuudhaan uffata sitti uwwisti. እሺ። Mucayyoo teenya. እሺ። Guddadhu issay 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 jedhin. እሺ። Eebbisi gaa. እሺ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። አቦ ይስጥልኝ። ሚካኤል ይስጥልኝ። ገብርኤል ይስጥልኝ። ኢየሱስ ይስጥልኝ። ክርክር Idaguu ልጆቹን idaguu ናቸው። Guddadhaa jedhin guddadhaa. ድሮች Diroo. Diroo takka diroo. Diroo. ምርጥ ዘር diroo sanyii diroo sanyii ምርጥ ዘር diroo sanyii diroo እሰይ giifti biyya እሰይ። እሺ። Kinuudhaan uffata sitti uwwisti. እሺ። Mucayyoo teenya.